Akka mooltan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa amma dabareen kan oduu ijoo saatanaa qabannee dhiyaanne isinitti muunqasifaana turwane jirsoo wallooti. Ijoo keenya jalqabaatiin kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti qabeenya qotee bulaa barbadeessuu fi qotee bulaa dararaa jiraachuun beekame. Godina Walloo aana baatee keessatti poolisoonni milishaan akkasumas humni buchullee ofiin jettu guyyaa kaleessa karaa warra waayyuutiin shanee barbaanne jechuun haga baadiyyaa deemanii qotee bulaa sodaachisaa akka oolantu dhaga'ame. Ijoo keenya itti aanuun ajjeechaan jumlaa uummata Oromoo irratti raawwatamu cimee itti fufee jiraachuun dhaga'ame. Godina Wallagga Bahaa keessatti fiinxaleeyyiin Amaaratii fi waraanni murna bilxiginnaatiin hoogganamu dargaggoota karaa irratti rashanaa jiraachuun dhaga'ame. Ijoo keenya gama biraatiin gochi Walloo keessatti raawwatamaa ture Gujii keessatti raawwatamaa jiraachuun beekame. Godina Gujii keessatti fiinxaleeyyiin Amaaratii fi humni shiftaa Abiyyi Ahmadiin durfamu qabeenya qotee bulaa barbadeessu shamarran gudeeduu fi ajjeecha jumlaa ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiraachuun dhaga'ame. Ijoo keenya xumuraatiin Harargee Bahaa fi Lixaa keessatti hongeen mudatuun uummanni rakkoo hamaaf saaxilamee jiraachuun beekame. Godina Harargee Lixaa fi Harargee Bahaa keessatti aanaalee gara gammoojjiitti dhiyaatan keessatti uummanni hongeen mudateen beelaayyoo miidhaman bakkaa bakkatti socho'anii akka ilmaan isaanii lubbuu hin baraarreef mootummaan naannichaa uummata dhorkaa jiraachuun dhaga'ame. Eegaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun ijoon ammaaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiilee madda nageenyaaf waliin turtii gaarii.